Maalumoo ah way ah mudhiin kana dhukkubdi fi hanga sa'a tanaa isuma jira dhiiroo dhufee mana kanallee narraan tolcha har'a naa fi isaa naa dhufu. Mee irrattiin bilbila. Ah way ammaa tiyye. Way telefoonni isaa cufaa ja'a. Way akkamumaan taame ani. Mee namni deemee hanga sa'a tana mee isa ta'a. Hin tolchu kam dhufee haa ta'u. Eessaa dhufte hanga sa'a tana? Eessa deemtee dhufte osoo mana kana hin tolchin osoo waan takka hin godhin? Deddeemeetiin dhufe qilleensa. Deddeemeetiin dhufe. Akkanuma deddeemtee dhufte akka waan takka illee naan finne. Akkana gara qabuun beektu akkana waan takka godhachuu hin dandeenye. Namni yoo gabbee deddeemee qilleensa fudhate haadha mana ifiitii waan takka takka bareedaa biteef hin dhufu muuza faa burtukaana faa halawaa faa mushabbaqa faa fideef hin dhufu akkanuma dhedheerataan illeexanaa dhufta. Amma danda'u fi manuma kana tolchi mee. Ayyee gaamee mucaa biyya garaa qabda gaa inni hin tolcha ayyee. Namni bee ilma dhiiraa namaaf garaa qabu shururuu godhan malee akkanuma shishiiranii deddeemanii. Sirriitti achiin keessa gad naqimee achiin gara sanii wayii dhaabbachuu hin danda'u. Allah. Mee dafi. Achiin laal firaasha sandichiin makadasa amsaaraa san jala gan. Shaakira bar jaarsi biyya kun gizee takka takka wallaalee deemtee ala turtee dhufta malee. Maal baa yamma ciisa bayti. Akkasii hayyee ammoo ol beetiin ciisaati dadda hayyee gaaliin baati. Yaa rabbi kiyyee. Allah. Way barciisuu hin danda'u. Mee telefoonii tokko telefoonni keetti cufaa jaaree si bilbile. Mee amma akkin jeeti. Mee deemi shittoo takka naa fidi mee aboo. Alla shittoo. Hayyee fiddee. Fideetiin jira. Kaartoona maarraa baaftoo? Kaartoona achosumatti irraa baasee banu. Ah. Way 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 way. Waan biraa hoo maalis sii fida? Waan biraa moo? Mee ol jeesitti himu? Mee ah way ol ka'uu hin danda'u. Ol si qabu maal jee? Way way. Maal Mee isa mucaan akkanumatti- garaa keessa si Amma akkin siin jee mee dafiiti deemi muuza naa fidi laa muuza bareedaa diimaa isaa ka bilchaate dafii naa fidi. Ayyee ayyee siif hin fide tanaaf tana yaaltuu si fideetiin dhufa. Hayyee gaa bareedaa isaa dafii fidi kootu hin turin ammoo turte. Ayyee ayyee. Eenyu seenaa? Ana bara salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Way bara keetii bara dadhabee. Numa jirtaa? Way numaan jira akkami? Akkami yaaba? Nagaami. Fayyuma. Fayyuma. Nagaa. Way badda haa? Way maaliin Maal badda taatee silaa? Olluma kanatti illee nutti isin baasu sa? Maaliin baa kun akkanaan jira olumaan ka'ee gabba'uu dadhabee wayaa bu'ee atillee badda kaasee kan badde yoo. Maaliin badenumaa beekuu ta'e bar. Zamana kana xiqqaa. Ay maal senumaa garaa qabda? Way baatii sagalee. Way ajaa'iba jannaa teenya maali garaa qabdaa sa? Way kaa baatii sagal keessaan jira mee harka rabbii keessaan jira. Ay maali nuti hin dhageenya musirratti harkuu kiyyaa badan. Mee dhiisa kayaa baarrumaa oka dhageessee dhufte wayyaadha mee amma kee achi gabbuunee mee achi teenya. Bar sila akkana si quba qabaadde sa'a 24 wayi si biraan gadda. Way bar harkuma kee kanaa kafaleen fixu ani. Bar maa natti hin himin jawwaalaa jira natti hin himtu ati. Way bar nin beeka akka galata kiyyaatilleen akka naa deebi akka beeytu. Garuu ammoo kaa maaliin godhaa isi darare jeetu amma mee kee achiin gabbu. Dararaan qabduu bar ganaa sa'a meeqan dhufaati. Amma xiqqaan sila akka biraa naguma qabda. Nagaan qaba wallahi alhamdulillah. Way ol ka'uu hin danda'u bar. Way. Way. Yaa geelee tiyya. Oo mee kottuu taataa. Way mee hayyee ka'a. Mee du'aa manaa godhi. Ittumaan jira bareeffan as gattaa eegis takka garaa keessaa dhabbanni dubbiin teetun ittumaan jira sa'a 24. Way kun harka rabbi keessaan jira. Ka ala kara gabbee ol deebi'uu hin danda'u. Wayyaa geelleetii islaan akkanaa seeba sa'a 24 man dhufaa bar waan hafu. Way xiyyaa meeqa waa ergadhe. Hayyee. Way garaan ifni. Na erga dukaanaa sii bitaa ofirraa. Way dhuftee maa akka turtoo makeenaatu hin jirre. Dhufe. Dhuftee Ee. makeenaatu hin jirre kan gasaa tana miidhaan lafa dhiittee dhufteen isaa maa akka turtoo. Action. Hayi dhumaa ishii. Oo akkam Nagaa. nagaami. Fayyaa. Fayyaadha taa'imee Jirtani? hootu jirra kunoo. Hayyee tolfadhu ta'a egaa. Tolfadhe bar yaama. Tolfadhe tolfadhe. Ayyee. Ajaa'ibatti. Hayyee. Maashaallah manni kee kun ilmoo babbareeda akkam amma tolchite isa ebasi. Akkasiimi. Mee tolfadhu haasa'ifamee. Bara haala akkanatti toleetiin irra taa'ulleen sosodaatu jira beekaa. Hin sodaatin mee akkin jeegeereetiyya. Ayyee. Dhiifama wajjin arra deemte bor dhufuu ni dandeessaa? Sizzigaaleetumaan bakka akkamittiin ammoo dhufee deema jeetiin taa'u jira beekta. Hayyee kaa egaa akkas taate deemayyee boru dhufta. Hayyee rakkoon qabu borga namaan hin dhufa. Takkanaatiis geellee tiyya qaalii nagaan naa jira. Hayyee kaa nagaan deem. Egaa nagatti naa olaa galatoomaadha. Saatun inumaa jaarsisii dhufnaan inumaa waan keessa yaa'an. Eessumaa mana isii kana dhufnaanuma jaarsisii beektaa wayi fidee fi dhufe saniif jaarsisii kana bakka wayi akkasii beekeetiin jira dhiisi rakkoon qabu ganaatti hin deebu silaa inshaallah. Hayyee yaa bareedaa kiyya akkin jee. Mee kee kan irraa deemtee mee kee muuzi sana fidi bargittiin taa'ee eeggachuu jira garaan na boqoqee. Ayyee ayyee. Teessee namarraan kaatu haasaan mataa nama dhukkubsiti. Mee as kan hanqasiin bar deemtu eegu jira. Kana boodaan nyaadhaayyee dhaquun hin ta'u. Ay, maashaallah narraa jira kana ajjeesuu kee maal taate? Ayi garmuu qabdaasi. Haa, duuba hoo maali guddinni gara koo kun? Maal akkatti waa nyaatuun? Koo nyaatuni akkamiin taare? Mee kee ammaan tana dafiiti. Maal naa fidda maal naa fidda maaliin fedha dhiiroo zayituuna burtukaana girtaa ni beektaa? Maa mushabbaqa bakka inni jiru laal fagoo jira fiigi fiigi dafii naa fidi dafi. Ayyaa si jaartuma akkamiin fuudha guta akka muuza fideette guta akka mushabbaqa fideette guta akka zayituuna fidinaan jette maali akka kun? Haay ani eessaan isii fi tokko akka waa hunda naa jejje aniin kun akkamiin sii ta'a haay coraa kiyya kanan sollassee fidaaf moo maali wanni isiin akkatti naa jejju? Hee maal jette jaalattee na fuutee bar dafi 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 laal dafi amma fidi laal mushabbaqa daqiiqaa 5 keessatti hayya dafi fa'i. Waan na darare haa jaartuma akkamiin fuudhaa kee waa hundanuma ajajji maaluma jaartummaan akkanaa kee mashakkuma isiin akkanaa ajajaa oltu tanumaa dadhabee haa kee. Egaa kunoo sii fide gaa waan na ajajju hunda sumaaf hin fidaati kunoo mee nyaadhu gaa. Ee kanaan baana ka. Ay kanaan baanaa miiree. Maa akka turtoo duuba? Sa'a 2 sa'a 3. Way keeti. Awoo tun jaartuma akkamii haa kee jaartuma akkamii. Namni akkatti waa Awoo maali namnummaan jaartiin akkatti waa nyaattu yaa kee. Antana akkamitti hin danda'ame mashruufeesi maal warri keessan si mashruufuu dadhabeenatti si kanne moo akkamisi kainarraa bahe amma. Ay warri keenya qabeenya isaanii hunda akka shiita kana daranii godheetiin irraa dhufan. Narraa bahe amma narraa bahe. Eessan dhaqa? Narraa bahe ani daddoo. Duraan maal fuuta? Narraa bahe kee. Eessan dhaqa? Bakka feete naa beekaa kainarraa bahe nama. Kayan gara guddaa kana qabadhee isaan deema. Awwaa bahe hin danda'ani nama akkatti waa nyaatu kana waa hundi tibdaaluun kainarraa bahe. Haala sirraa hin deema. Narraa bahe kee. Kainarraa bahe. Deemee isaan dhaqame. Karaan deemu.